Taaziyaa. Nama du'e walii wallaalle malee dhugaa rabbii mana du'aa jirtanii bar. Mana du'aa. Tataa tiiktokiin akkanatti isin sukkuumee didiimessee as isin baafnaan akkuma tiiktokii kanaa irratti isinitti hin fakkaatin dubbiin dubbiin qaamaan walitti dhufuudhaati. Tiiktokii kanarra teessanii diddiimattanii fiilteriin isin diimessinaan dubbiin akkuma fiilterii kana dubbiin akka fiilteriidhaan waliin fuudhamuuti. Dubbiin fiilteriidhaan miti. Tiiktokii irra teessanii isinitti fakkaatte dubbiin as ba'uu teessanii bifa biraatiin. Mana du'aati bar. Galgala kanas amma mana du'aati bar. Galgala kana mana baratanii wal waan ta'u bar. Barii barii yooti halkan subii salaatuudhaa dhuftu manni taaziyaa sii banamee jira bar. Taaziyaadha bar. Namni hin jiru nama 10 wayi nama meeqa walii qabataniiti ni taa'a. Warri jala teessanu wanni boo'ichaatti ergaa mana taaziyaati dhugaa rabbii mana du'aa jirani bar. Yeroo jarri mana banatanii taa'an ashaangulleetti boo'ichaatti ergaa uummanni gaddara jira bar du'a bar mana du'aa jirani taaziyaadha bar boo'icha hin teessanuu boo'icha wajjiniin boo'icha bar dhugaa rabbii yeroo jarri wal gahanii wal waamanii ta'an barii kana faa halkan kana faa ashaangulleetti du'aa itti ergaa kun uummanni uummata du'e bar dhugaa rabbii gadda ibsataaru bar dhugaa rabbii ashaangulleetti boo'ichaatti ergaa rib jedhaa mana du'aa jira jedhaa eenyutu darbe jedhaarra eenyutu du'e taaziyaa maaltu du'e jedhaati itti ergaa dhugaa rabbii. Beerri wal yaammattee wal geesseeti taaziyaa teessi halkan kana ganama guyyaa obboleessoo sa'aatii kam waa nyaatti sa'a kam fiincaanti sa'aatii kam tarawwashti obboleessoo numaa'uu tarawwash maafi akil maafi noom maafi numa akkamitti jiraataa ruun jedha bar beerri dhugaa rabbii. Hasbunallah wa ni'mal wakil. A'udhu billahi minal beera tiiktokiidha. Na'al diinak. Beera tiiktokii na'al diinak. Tush tush. Asirra taa'iti mana du'aati bar mana boo'ichaati. Ati kottuutuma jedhi wanni jedhi hangarii boo'ichaa sitti haa kennanii kana booddee dhugaa rabbii hangarii boo'ichaatti naa kennaa sin dhugaa rabbii. Na'al diinaka jedhan dhugaa rabbii. Na'al diinaka inni jedhan kun beera tiiktokiiti bar dhugaa rabbii. Ifu laayibira dhabdu. Dhihu asiin dhabdu. Guyyaan dhufu asiin dhabdu obboleessoo dhugaa rabbii. Awwal jijjiiramee dhufaa fi isuman sila argee waliin beekamu bar. Numa maahu viidiyoo baratanii haasa'uudhaaf hajiin gamtanii bar dhugaa rabbii. Mana taaziyaati viidiyoo barachuun hin barbaachisu. Mana taaziyaa yeroo dhattan akkanumatti cufadhaatii boo'a dhugaa rabbii mana taaziyaati bar cufadhaatii boo'a maal abbaasii maaltu viidiyoo isin banachiise babbareeddu boo turte bar wallaahi shamarran tiiktokii kanarraa erga qaywanni gadhiifte masmarii erga gadhiifte turteetti bar dhugaa rabbii masmarii qaata gadhiisan fagaataniiru dhugaa rabbii. Rabbi furmaata keessan isin haa kennu. Warra isin jalaa du'ees Rabbi rahmataa godhu walumaa galatti. An amman isin arguun wallaahi amman isin arguun wallaahi akka waan isin mana du'aa jirtanutti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jeetuma isin bira darfadha dhugaa Rabbi. Bakka isin arge hundatti beeruma ol baatee laayibii banattee wal yaamtee gasxii guuttee haasoftu gaafan arge innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maatii kee wanni kee sirraa miidhame rabbiin rahmataa godhu jettu waan bira darfadha dhugaa rabbii. Maal maal jedhan waa bira kanuma bira darbuudha bar. Firootan keetii fi maatii keetii rabbi jajjabinaa kennu jettu waan bira darfadha innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Akka jaritti teessu yeroo laalan akka jaritti wanni haasumaayyuu fixanii haasaan jalaan dhumu bar numa tiiktokiin banaa ta'a bar. Han haasaan jalaan dhumu waan isiin haasoftu waan isiin dhiiftu waliin beennu bar dhugaa rabbii. Tiiktokii kana gubbarra. Beera abaaramtu. Akkanatti dhiirri wal fuuteetti akkanatti duubbee walitti dhaabatti. Shamarran akkasitti heerumteeti dudduubbeedhaaf fuuldureedhaaf wajjin dhaabatti. Isin warri carraan keessan garagalee hodhame haadha manaa namaatti ija dhiibuu dhiisa. Keessan warra carraan garagalee hodhame beera tiiktokiidha. Keessan carraan garagalee hodhame. Keenya maa garagalee hodhame maanu ta'uu dhiiseen waan biraati. Hojii rabbii keessa quba kaa'uun hin taatu walumaa galatti. Kansii liitoorii isii dalagaadha. Kansii carraa isiitu carraadha. Kansii liitooriin sii banaa jira waan ta'eef keessan carraan garagalee hodhame. Deemaatii haaromfadhaa. Gara Waaqayyoo deemaatii xalayaa barreeffadhaa. Maaliif xalayaan keenya jala godhee jedha? Yaa Waaqayyoo, yaa Rabbi, yaa Allah, maa xalayaa keenya safuudhaaf heerumaa kana maaliif jala gorsiifte? Yaa Rabbi, irra nu gorsiisi jedha. Hirriba irraa ol ka'iiti, tiitokii irraa iyyuu dhiisiiti, subii salaati, rakaa 2 faa halkan keessa sa'a 8 keessa faa salaati. Yaa Rabbi, carraa heeruma keenya waraqaa keenya yoo jala jiraate irra nu gorsiisi jedhi. Boo'i Rabbitti, Rabbitti boo'i, Rabbitti boo'i. Waaqayyoon kadhadhu, afaan beektuun. Dhugaa Rabbi. Wallaahi hanga tiiktokii kana gubbaa teessee afaan bantu yaa Waaqayyoo waraqaan keenya yoo jala goree jiraate waraqaa keenya ol nu gorsiisi. Maaloo waraqaa heeruma keenyaa jala seene yaa Rabbi irra keessa nu gorsiisi jedhaati Waaqayyootti du'aa kadhadhaa, du'aa godhaa, salaataati du'aa kadhaa. Booddeen keessan saabunaa bitattanii dhiqattaniituma uffata miiccattaniituma akkuma kanaan ol galtanii gadi ol galtanii gadi baatanii jiraachuudha adeemtanii dhugaa Rabbii. Booddeen keessan warri tiiktokii kanarraa faayidaa tokko hin qabdan dhugaa Rabbii. Dhiqattaniituma dibattanii gadi baatanii ol galuu, masjiida faa galuu, kaan bataskaanatti galuu, bakkuma isin laallatu laallatutti galtanii jiraachuudha walumaa galatti dhugaa Rabbii. Shaaworii keessan galtanii uffata jijjiirattanii dhiqattaniituma jiraachuudha walumaa galatti. Haazal kalaam dhugaa Rabbii. Na'al diinaka haadha manaa namaatti jennii bina hinaaffaa dhiisaa ofii keessaniifis heerumaa yoo argattan yoo muu dhabdan dantaa keessanii kan nun laallatu walumaa galatti nun laallatu nun laallatu. Yeroo takka gabaa isinii kenninee turre gara bosona messenger gara bosona imoo gara itti saalaatiin deemaatiin wal jajjabeeffadhaa isiniin jennee turre akka dhaamsa akka Oromootti. Garaa nu nyaattu sii bar. Waan garaa nu nyaattanuuf akka jenna bar. Dhugaa Rabbii. Yeroo isin akkanatti galtii keessatti wal yaamtanii akka yatiimaadhaa wal geessanii cuummaatanii wal teessanii haasoftan galtii keessatti wal yaamtanii garaa nama nyaattu dhugaa Rabbii. Garaa nama nyaattu. Akka waa yatiimaa ijoolleetu yeroon hin gahin haadhaaf abbaa yookaan irraa waa ta'etti yeroo isin wal geessanii galtii tokko kana gubbaa yaaddoo dhugaa Rabbii. Yaaddoo dabar. Wallaahi yaaddoo nutti uwwiftanii dhugaa Rabbii. Gadda keessa nu naxxan. Beerri. Safina asirraa jettanii kolfitan kana dubbiin kolfa miti dhugaa Rabbii. Sama jedhii wal ga'anii waa haasa'anii kolfan dubbiin kolfa miti bar nama gaddisiisa dhugaa Rabbii. Wallaahi nama gaddisiisa. Sa dunkana hidhatanii bakka bakkatti dunkana hidhatanii ta'an dhugaa Rabbii. Gadda jaraa dunkana hidhatanii isa ta'an bakka hundatti dhugaa Rabbii. Gadda warra beeraa tiiktokii irraa dhugaa Rabbii. Gadda jaraa isa ta'an dunkana hidhatanii uffata gurraacha porofaayilii ofii gurraachifatanii gadda jaraa taa'uun silaa yeroo isaan bar. Kolfinaan dhugaa sitti fakkaatin hin jirtu hin jirtu hin jirtu dhugaa Rabbii. Akka nagaa akka nagaa dubbii dubbii reediirraan waan an keessootti duraanii baadhataa ture dhoofadheera walumaa galatti akkana laal waan biraatiin eegalanii keessa dhoofachuun isin jirti bar sitti miidha walumaa galatti qaatana dabbaree dhugaa Rabbii laayivis dhufuu dhiise waa isa haasa'uu dhiise kan amma qabsoo mataa koo jettan jira bilisummaa mataa kootii labsachuudhaaf waan xiqqootu naafe dhugaa Rabbii gaafasi taa'eeti jaartii nama yookaan dabbaan qabdu jaartii nama yookaan funyaan hin qabdu taa'iti kana qophaa'i kameeraa kee fudhuuti beerri taa'i qophaa'iti kun asii kun achi maaliif as ta'uu dide maaliif achi ta'uu dide kameeraa kee badadhu taa'i qophaa'i taa'i taa'i qophaa'i sagaxe bultii namaa akka namni fuudhu bakka namni fuudhus haadha manaa namni fuudhu isintu nama laala waan ta'eef bar isintu nama laala bar dirqama isitti immoo qabna isin kun naaf hin taati mee na laala yoo isiniif taate malee naaf hin taatu akkana jedhee isin gaafata namni akkana jedhee isin gaafata. Uummata bulguu kana bar uummata bulguu uummata jijjiirama hin qabne arbaa oshiriinsa waa'ee namaa haasa'u maali kun uummanni akkanaa kun waa'ee ofiin haasa'u kun uummanni kun. Deemee achi miseenjaa keessa ciisu kun maali boo kun beerri taa'ee waa namaa haasa'u kun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Beeran dabbaramne boo. Maal isin dabbaru? Rakasoota. Wallaahi rakaftanii jetanii bar rakasoota beera sirraa kun rakasa isin. Dhugaa rabbi kiiloon kaaftan. Kiiloon kaaftan. Niyyaan keessan immoo isaa gurguddaadha bar. Niyyaan keessan niyyaa miti bar. Ofii isiitii koshorobbaa kiiloon kaafneetuu kiiloo rakaanii moo tokko bu'aan buufne niyyaan jedhaa immoo waan gurguddaa yaadanii bar niyyaan jedhaa. Maal akkam waan akkanaati jiran bar. Samaayitti asii dugulloo lawu atta'anii samaayitti asii wal fiincaan fiinca'uudha bar. Samaayin tuqa jedhanii. Niyyaa jalaati bar. Niyyaan jaraa isaa gurguddaadha bar dhugaa rabbi beera sirraa kun. Kiiloo keessan hin beektan. Kiiloo keessan beekaa. Maali kun uummanni akkanaa kun? Kanumaaf ani uummata kanarraa fagaadhe bar dhugaa rabbi. Balaa fi qaatan addaan kuteen waa'ee Oromoo qaatan ni seen. Dhugaa rabbi waa'ee Oromoo dhiibnee tamma bilisummaa mataa keenya labsachuu qabna dursa. Namni dursa ofiif bilisoomee ka'eeti bilisummaa Oromoo haasa'a. Amma kanaaf dhiibne bar. Waa'ee bilisummaa keenyaatti jirra amma ofii keenya gaafa bilisoomne kaane waa'ee Oromoo haasofna jenneeti bilisummaa mataa keenya labsachuutti kaane. Amma jarri kun asuma ta'anii iyyan jechuudha. Asuma ta'anii eenyutu fuudhe? Maal fuudhe? Funyaan qabdii? Dabbaa qabdii? Gabaabduudha? Diimtuudha? Gurraattiidha? Daalattiidha? Attaanii eeggatu bar. Attaanii eeggatu bar. Taanii eeggatu bar. Taanii eeggatu bar. Attaaniituma jarri isinitti himnee fuuna waan ta'eef asuma taatii eeggadhaa. Diimtuu siin jettanii fuuna gurraattii siin jettanii asuma taatii eeggadhaa. Haal diinak. Reedii Adam gurbaa numa sitti cabse. Numa sitti cabse dhugaa. Wal tasmaammaataniitu jechuudha. Kan maal jedhama namni akkanatti yeroo wal fuudhee ka'ee wal biraa laal. Yeroo akkanatti wajjiniin dhaabbatee wajjiniin tolee wanni hundi akkanatti wal gaxamanii wal bukkee dhaabbatan wal tasmaammaan jedhama jechuudha. Laal hagite wal tasmaammaa jechuun walii dhiigni jalaa walii ta'uu wal gaxamaniiru walumaa galatti wal gaxamaniiru wal tasmaammaan jechuun wali baqaniiru jarri kun dhiigni jalaa waliif ta'eera. Jarri kun waliif ta'anii jiranii jaalalli jidduu jaraa jiru waan gaariidha. Jarri kun warra jaalalaatiidha walumaa galatti. Kanaan alatti reedii yeroo laaltu reediin jijjiirama fidee jira. Intalli akkasitti jira kunoo. Maali waa bira dabaltu jira. Maasha Allah tabaarakallah horaa bulaa. Lama ta'a ciisaatii sadi taatii kaa. Kanaan alatti waa biraa maal jetta? Maal jetta waan biraa? Lama ta'a ciisaatii 3 4 5 6 7 8 taatii kaa'aadha walumaa galatti. Haazal du'aa. Du'aa akkaatti cabsitee bira rafatta. Kanaan achi wanni biraan jirudha. Beerra sirraa immoo furmaanni keessan rabbirka walumaa galatti. Rabbiin tikkeettii keessan isinii hakutu dafee. Wallaahi tikkeettiin keessan citee darbe bara. Beerra sirraa wallaahi irra hedduun tikkeettiin jiraa citee darbe. Citee darbe amma rabbiin amma booddee tikkeettiin jiraa kun barbaadamee lafa haaromsuu barbaada waan ta'eef tikkeettiin jiraa jalaa bade bara dhugaa rabbi. Tikkeettii isa jalaa murame jalaa bade tikkeettiin jira. Tikkeettiin cittee badde deebisanii amma lafaa tikkeettii jalaa maqaan jalaa waamamee irra deebi'anii haaromsuudha bara. Tikkeettiin jalaa jalaa bade dhugaa rabbi. Dura tikkeettiin jalaa bade bara. Tikkeettiin keessan isin jalaa badeera waan ta'eef deemaatii haaromfadhaa isiniin jechuun barbaada. Fixadheetiin jira walumaa galatti. Kanarra naasa'u waan baay'ee naasa'ee ka'e waan ta'eef. Walumaa galatti bultii gaarii jiruu gaarii jiraadha. Gurra namaatti hin qabinaa isiniif taanaan wajjiniin jiraadha. Dubbii takka dhiisaati dhugaa rabbi. Dubbii takka dhiisa. Beera asirraa iyyuu beera feesbuukii beera tiiktookiidha gurran kenninaa fi jiruu keessan jiraadha isin. Barbaachisaan isin walii ta'uudha. Isin walii taanaan dubbii nama tokko hin dhaga'ina. Fixadheetiin jira. Waan baay'ee naasa'e.